Irra ilma namaa jalqabaaf dhumasa tilmaamuuni. Silaahuu anaaf itti kan wal fuudhu ati daddaftee hin feetu. Ati yeroo zamaaf kan jirtu isa? Wal fuudhee yeroo mati xiqqoo kana dafanii ilmoo yoo godhatan irra bareedaa ta'a. Ati hin jarjarinii hin qaraani. Hin jarjarin. Hin jarjarin jechaa tuma yeroo hunda. Duuba maaliif waggaa dheeraa nu qabda? Uffata naa biti naan jetta. Uffata siif hin bita. Istaayila haaraa amma dhufe biti jetta. Ni hin bita. Ilaa paantittiin siif bitu jiraame. Maal si kofalchiisa? Hayi maal taate isaa ati kun barri jaarsa hin taane malee akkuma yakka tokko si fudhatee fi sana adeemu sammuu kee keessa. Oguu heeruma jaar kana dhalaan dhiirti waan laaftu takka isaanii. Waan tapha takka isaanii fakkaata malee dubbii jajjabdu dubbiin akka laaftu laalu kanaa miti. Intalli isaa takka oguu xiqqeenyaan heerumte ammas ilmoo dhufa ilmoo san ba'aa dila san ilmoo mana jaarsa waa jaarsaati dila san ba'aachuu dandeessi. Silaa kan dubbii na baay'isuu baatte. Ati immoo waan Na baay'isuu jirta bara baay'isuu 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 yoo ta'e kalas wanni walitti dhufaa keenya hin jiru. Haa ta'u haasiif ta'u garuu xiqqoollee taatu qaanfachuu qabdati. Paantii xiqqoo. Dirree baftee bitaa sana. Ani kaniin kana warra keessanitti siif godhaa jiruuf maaliif? Ati maal isa? Fuudha kana waan laaftu seetaati waan laaftu takka seetaa waan bir fuudha jechuun bar fuudhaaf heerumni jechuun bar waan safaaxaa miti bar safaan sa fakkaate malee dhiiraaf waan laaftu ammoo dubartiif waan ba'a. Ilmoo dhalti garaa godhati hidhalti bas ba'aa dila san fudhachuu hin geenye asla hin geenye san hunda. Garatti fudhachuun waan ba'a. Dugdatti fudhachuun waan ba'a. Amma yeroon teknooloojiin guddatee jira. Isa namni dugdatti akkasitti akka jaldeessaa qabatanii ilmoo deemanii san sun sirrii miti. Sirriin ta'u wanni akkasii. Laal ni jira wanni istaayila addaa. Asii fuula kana dura deemtan ijoollee. Ani ijoollee xiyya duuba deemsaanii duuba irra akka jaldeessaa. Waan akkasii hin fedhu dhaggeeffadhu ammaa sitti himani. Way ilmoo jarjartee jirte ilmoo meechi jarjartee namni wayi asi baata namni garaa keessa baata. Eh? Alo? Ah. Ah, jaalallee xiyya sanii wajjin gabbeeti. Bakka tokko jira beeyte. Eessa jirtan? Ah, naannoo kana jirta? Tole gadhaa achuman eegi dhufeen si fuudha. Hiriyaa kiyya tokko na bilbilee naannoo kana jira kottu nu fuudhii si jedhi qilleensa tokko maal jee. Saayibni kan dhufee akkamitti as ta'a akkamitti hojjaa sana waan keenya dhimma keenya. Amma waa'ee dhuunfaa keenyaaf nuti fidnee jirra akkanuma qilleensa wajjin fudhachuu malee ati akkasitti intarneetii sii banaa fi feesbuukii faana laalee oolu. Akkam? Ammoo mucayyoo wajjin gabbeetii mucayyoon tun beektee hedduu takka na cinqitee jirti. Obboleessi kiyya mana isaaniitti uffata guutuu anaaf bitaaf. Amma kaleessa deemiiti. Xurmaa shaanii beektaami waan ittiin as qaban san. Harmaa. Ee. Ayyee. Meekaappii naan jette waan fuula godhatan. Ayyee abboo. Achi gubbaadha. Awwa obboleessi kiyya nama takkaa dhalaadhaaf jaalalaaf paantii bitee takkaa dhageessee ana malee. Ajaa'iba qabda immoo. Ayyee. Kaleessa san biteetii san keessa fi sin jee amma reefuun tana niin gaafadhe. Akkamii waa'een jaalala keenyaa yoo wal fuunee mana tokko wajjin gallee jaarsaa fi jaartii tana jeetiin gaafadhe. Waggaa 2 booda naan jette. Kanaafuu Waggaa 2 booda. Atiin kun hiriyaa kiyya wajjin dhalannee wajjin guddanne. Mee maaliin godha nama akkana? Isiin si jaallatti? Si jaalatti guyyatti yeroo lamaa ol narku feeti. Biyya keenya akkanatti ammaan tana badee namni harkaa fi afaan jidduu dadhabee kana agartaa? Isiin guyyatti yeroo lamaa ol narkuu feeti. Kanaaf hojiin kiyyaas dhaabbatee hojiirraa naari jechuudha. Maaliif yerootti guyyatti yeroo lama waan hin deemuuf saniif jecha irraa na baasan. Isiin ammoo waa'ee jaalalaa hedduu tokko na jaalatti. Garuu daftee gara fuudhaa fi heerumatti naa dhufuu diddee jirti gaafa. Ayyee. Waan jiru anatu beeka. Amma ka'iiti si bira nu geessa. Waan jettuuf si beeka. Waan bareedaa jiinkaa. Waan bareedaa hin jaa. Mucaa kana jabeessii si jaalataa si jecha dalagaa hundarraa ari'amee. Narratti hin dhiisi siin jedhe narra dhiisi. Laala mucayyoonis hin jee isii tana gaa'e laala isii guddaatti fakkaatti gartee wal baradhaan isaa hiriyaan keessuu isa mana. Ana. Kanis hin jiru. Akka? Fayyaan. Insin jaan. Ani Alii jedhama. Aliidha. Ani Zainabaa jaan. Gaariidha. Ililli. Ililli. Laala guyyaa lamaa fi sadii keessatti akka isin natti heerumtu. Birraan abiti jaalalleeti. Amma inni eengatu manatu na booda qaadhimeef na dura fuudhu. Akka isaa kanatti kaan nan fuudhuu dafee. Carraa habar namni nasiibaa wal caala. Jireenya keenya mijjeessinee akka hiriyaan kiyyaa kanatti akkas maaliif naan taane sadi. Afuu akkas haa goonu. Ani jireenyi isin jiran jireenyi maal taasisaa? Aboo saayiba kiyya itti naa hin egaa hin jarjarin jachaatuma walti. Aboo fincaatu na guute. Jaalallee kiyya kan wajjin. Si jaalataa? Eenyu? Inni Silaa eenyuma jaanii aboo? akkana fakkaatutti mucaa kana jaalalaan jibbiseerta. Yoo jaalatte si jaaladha maal jenneen yoo hin jaalanne immoo si hin jaaladhu maaliif hin jenneen. Maali waan qaanyii paantii fi xuqurmaa jedhan na bichisiisti naan jedhe. Maaliif bichisiista sila? Hee? Huu? Sitti hime? Natti mee ture. Ani kana bar numaatutu bar akka inni onneen isaa hin cabnee fi isa kana sin jaalala jee malee ani kana dubbachaa maaltu godhate sitti hime waan kana kana. Natti mee ture. Yeroo hundaa'u kana na dhibe beektaa waan hundaa'u wanumatti hima. Duba horiyaa keessa horiyaan waa hunda haasa'an waan mistira hundaa jaalallee hojii haasawan. Aboo kana dubbachaa kana ani kana duraa bar akka dhabaatii hojii deeme malee ani kana maaltu godhame xormaa jaafa kana magaalaa geesse sibiin bitanaan jee naa bitiin jee kaayee kaslaamaa hin jiran. Nama kee jecha kunoo dalagaa hundarraa baheera. Dalagaa irraa baasan? Ana kana duraan barbaadu as kan jirti nan deemu kana. Barani barsiisaa yuunivarsiitiiti. Sa'a takkatti qarshii 10,000 hin dalaga. Ati immoo? Qarshii 10,000? Yaa. Ati immoo? Wayii suma cabsee rabbi suma cabsee. Hayi ni beekamtoo bara akka qarshii Allah. Duuba bultiin qabdu reefu bara qaadama ta'e fuudhee jee barra dubbiin sun dhugaadha moo akkam ofirraa jaa? Ha? Ni kijibaa kun. Maaliin qaadhimadhee hin qabu hin fuune? Hin qaadhimanne? Kan jiru haa taatee jirta. Ana qofattee sillee ta'e bara. Kanaafuu. Sodaatiniitii natti baqas kiyyaa yoo achi kute as deebi'uun isaatti ulfaatti. Bar nuti bar dhalaala bar rabbi nu keessa uumee beektaa qaanyii tana. Silaafuu ni beektaa bara ijaarra nama beeksisaati. Maal nu taasisa? Caalaan gara deemu jira biyyaan keessuun. Caalaan dhufeemu? Asuma. Iyyaan ture. Isa bira deemu fedha. Achuma bira dhaqa. Si gaggeessaa dee? Si gaggeessuu dhaqaa Laa taa'i taa'i. Taa'i taa'i taa'i. Bareeduuti. Taa'i. Isa si gaggeesseeti. Dafee as deebi'a. Hiriyaa kiyya natti mara beeku. Kuma dalaga barra hayi woy maallaqa xiqqaadha. Aboo kana caccabaa kana wajji deemee ani inni deemee na odeessanuu baantiif kanaan bitee jee woy qaanyii kiyyaani. Kanaan jabeeffadhaa ammoo. Wayii si cabse si ililli si cabsee jira. Caalaan tu. Caalaa wayitu hin jiru abbee. Akkasiin jedhu. Intalaati yeroo na biraa kaate sin jaalladhaan jeen. Ati moo? Ee. Hayyee. Laaluudhaaf. An duraanuu san fedhu yeroo itti dabarfachuuf naan jette. Jalqaba na baaftee musii. Ta bultii taatu miti. Si jaalladhattee sirraa fayyadamaa dhiira biraa sirratti oofatu. Ana gubbatti. Ana gubbatti. Ana moo? Amma ishii tana kumaa kee malee itti ilaali. Tole waan hin godhu. Ati xiqqishumurraa fagaadhuuti. Waan hin godhu na eegiti. San booda sitti hin dhufu. Kophaa taateemi? Kophaa. Dhiifama na godhu. Hiriyaan kiyya kunis beetii na jabaadha. Xiqqeenya irraa kaanee naaf inni wajjin guddanne. Kanaafuu isaaniitiin akkasitti ture dhiifama naa godhi. Amma mukkeen bareedaa kana gartee miti. Mukkeen kana keessa seennee bashannanna ofirraa naaf itti. Amma moo? Ee ammumaan tan har'uma kainoon fuudhu yaan taa'e. Ambar hedduu si jaaladha. Hiriyaa keessanii wajjin maal haasoo jettan? Ee bara hojjaatonni kanaan ta'e inni kun miskiinaa naan ta'e. Miskiina bar. Miskiina naan ta'e. Miskiina bar miskiina. Inni illee akka Huccuu tanaan bitee sii fide beekte. ta'e. Huccuu tanaan laa bitee sii fide. Mee huccuu tana fide laal. Amma aduu keessallee akkanatti firraa nurra qabdeeti. Yoo akkasin mana galle uffatta kaa bareedduuti. Ni bareeda. Ani bar namaan hin qixa kee jaaladhu hin qabu baran. Namaan qixa kee jaaladhu. Birni hin beeka bara. Rabbi banna milkeessee hin jee bara. Miti hedduu bareedaadhaami. Laal harka kanatti kan uffatan kan. Mee? Asitti kan uffataniiti. Laal akka gaafa ijoollee taphan sun beektaami. Haddii bata bata jirna fe'u. Gaafa ijoollee nuti gaafa ijoollee akkamitti taphan? Akkamitti bata qaba amma sitti bannaare. Gaafa ijoollee akkana taphachaa ture. Sanbar heddummaana taphanna. Maal taate? Akkamattu wanti isaa wajjin haasofte maali? Ati isa siin jaaladhaa sitti na heeruma inni ani barsiisaa yuunivarsiitiiti sa'a takkatti kun 10 dalagisiin deemu siin hin jennu. Inni saayiba kiyya naaf hime. Waggaan meeqa umrii kiyya bar dalagee kun bar uffata kanaa sii bite kanaa sii bite kanaa sii bite kanaa sii bite. Bineensi as nyaatu. Abdata kootu. Abdata. Abdata kusura deemtee deemtee sa'a keessatti. Waay abdata. Irraa xumureetiin jira. Mukatti hidheetiin achii dhufe ati waan kana godhati. Qabi. Uffadhu. Qaamatti sitti uffadhu. Akka isiin na goote san irraa dalaguun qabdi. Qaamatti uffatan. Kana beeku. Thank you. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa hundi keessanuu nagaa fayyaadhaa jirtanii. Egaa ilmaan Oromoodha. Seenaan irraan tana nuti sadeen dalene jechuudha. Seenaan kun seenaa dhugaatii. Namni tokko osoo wal hin jaalanne yeroo waliin gubuun sirrii miti. Kanaafuu hayaata akkasitti gaaraa tana irra dalene jechuudha. Anaa fi Aliini. Kanaafuu dhiifama nu godhi gaayaatti. Wanti olleen irraa wanti wanti bu'as. Hayaata immoo akka piraankitti itti himne akkuma piraankii isii goone jechuudha. Isii fuudheetumaan achitti hidhee ka'ee biraa kute inni immoo goorillaa ta'eeti itti dhufe jechuudha. Kanaafuu viidiyoo keenya kana viidiyoo kuma miliyoonaan akka laaltan abdii qabna. Nagaattiin isin jaagama kiyya. Ani kaanuttuu yaaddoo sabaa waan kana baareessee jira. Wanti kun dhugumaan fakkaata. Imimmaan dhugumaan hin booyyee imimmaan fakkaata. Halo? Yaa yaaddoo sabaa. Heet akkasiiti nu biraan diraamaan yaaddoo sabaa tana fakkaate inshaallah. Faayif nuti saba guddaadha. Inni nu beektanii haa deebisaa akkasumatti haa wal beeknaami. Saniifuu nagayaatti amma yeroo laaqanaati. Aliin kunillee kunoo yuutuubiif haaraa jechuudha. Inni yuutuub barachuuf deemaa fi sabiskiraayib ni gootanii fi mee dabarsiif. YouTube yaaddoo sabaa subscribe, like, share godhaati. Kiyyuma qofa akka godhan feetaati. Keeyoo? Har'aaf kiyaa godhanii keenyatti haasira. Inni biraa wantoota hanqatu yoo jiraate wantoota nurraa hir'uu yoo jiraate koomentii jalatti nu barreessaati nu jajjabeessaa isiniin jenna ulfaadhaa galatoomaa. Bye.